Ani haafizaa miti habibti maalish. 200 irratti argama. Eewa. دعاء النبي يوسف عليه السلام، ما هو دعاء Way isa نبي؟ Okay, sagalee maaliitiin si qixaata? Sagalee hantuuta? Shuu hantuun sagalee wayii qabdii sila dura mina waan argite nyaachuu malee. In jira sagaleen hantuuta nu dhageessi. Dhugaan beekan dhaga'een beekan sagalee hantuutaa maal jetti sila? Yaa Rabbi na eegi waan narraa eegamu Odhiiseen deeme utuu garaan na raafamu Isin kadhee namu. Bismillah, alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Amuu Firii Faamilii baga jiraattan isiniin jecha lagaa fi kutaan gandaa fi amantiin osoo wal hin qoonne hunda keessaniifuu bakka isin jirtanitti nageenyi isin haa ta'u jecha. Egaa obboleettii tiyya qaalii har'allee kutaa lammaffaa qabannee deebinee jirra. Obsii koo obboleeyyan kennan salaamata jedhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota Amuu Firii Faamilii akkam nagaa jirtu? Ashamaa harka fuuna isiniin jenne nagaa keessan miti baga har'a keessan isiniin jecha gaafiin keenya akkumatti fufeetti jira nu hordofaa isiniin jenna. Egaa obsi kanan duratti nabiyyiin magaaziidhaan muramee ajjeefame eenyu naan jettee ani immoo tiyyuu nabi Yahyaa siin jedhe si deebisee isaa miti naan jettee garuu adabamee jirallee deebii san akka inni isa sirrii ta'e amma hordoftoota kennaaf ibsitu na gaafate waan ta'eef. Egaa kana namni hundinuu yaani siif illee gaafa sana wal makachuu yoo taate malee kun ifa galaadha. Deebiin Nabi Zakariyyaadha. Warroonni asumaan seenaa ambiyootaa hunda keessa deemaati. Yoo irraa shakkitan dhaqaati seenaa ambiyootaa jedhaati gadi buusaa achuma keessaa immoo kutaa shanaffaa irratti argama. Seenaan Nabi Zakariyyaa akkaataa inni itti du'ee fi akkaataa Nabi Yaayyaan illee itti du'e achirraa barachuu dandeessu. Seenaa ambiyootaa jedhaa gadi buufadhaa. Ustaaz Muusaa Musxafaa dhaggeeffadhaa irraa baradhaa isiniin jedha asumaan. Deebiin isuma sirriidha karaa gabaabaan deebiin isiin gaafa sannaa kennite nabi Yahyaa osoo hin taane Zakariyyaadha anatu dogongoree jedha adabamee jirallee. Egaa kanumatti aansinee du'aayii nabiyyoonni kadhatan nabi Yuunus irratti dhaabne ta'a. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin. طيب دعاء النبي موسى هو مالي؟ لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. نبي موسى نبي شو اسمه؟ نبي موسى نقطع دي والله اللي خلاص أنا باير بقى قرآن سنة ليا. Sagaleetiin birree dafi daddafnee finna hordoftoota keenyatti hin dheeressinu. An sagalee simbirroo dhaga'een beeku ani. طيب du'aayini Naa deebisee jira. Naa qayyar akkuma tokko itti cii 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 wayi waan jettu natti fakkaata garuu ani hin beeku ani. Okay, irra sii taree. Yoon kitaabni kanaa jettu لا الرسي تريس دعاء النبي موسى عليه السلام رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صح؟ Nyaatame. أوكي دعاء النبي محمد هو صلى الله عليه وسلم بيكو قبضة Hin beeku. دعاء النبي تكيتي ربنا آتمم لنا لا لا hin beeku ani yaadadhe dhugu irraanfadhe dhugu. ربنا آتمم لنا واغفر لنا. Bakka dhaabu sagalee lukkuu nu jedhe. Adabbiin kee sagalee lukkuu. Dadda higaa. Kanaa dhoobu. Kokokokak kokokokak kokokokak. طيب، دعاء نبي محمد صلى الله عليه وسلم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Hin beekta garuu du'aa'ii kana yeroo kamuu jedhaa oolta. Suurat al-Baqaraa aayaata 100 meeqa irratti argama du'aa'iin kun? No, 200 irratti argama. Ani haafizaa miti habibti, maalish. 200 irratti argama. Egaa hordoftoota Garuu keenyaa maal akka haa ta'u kalaas. Akka deebiin keenya isin hin dabbarreef, wanta tokko tokkoon isin bohaarsuuf wanta kana qabannee dhufne, wanta isin gaddisiisus keessa jiraatu dhiifama nu godha. طيب، دعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم، warroonni qabachuu barbaadan qabadha. Egaa yani nabiyyoonni hundi du'aa'ii qabanii, namni tana warri dhugaani aga wallala kiyyaatitti du'aa'ii biraan beeku tana gaafa biyyaa dhufuu dhaga'e: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kaasatan yeroo Ramadaanaa keessa ummanni lallabee jedha jechuudha. Isa ittuma guddanne kana yaani jechuun bakka bakka isaa wallaalu yoo taate malee. Amma akka kana amma kan jedhu baratan akka du'aa'ii nabiyyii keenya ta'e sirriitti qabachuudha. Sa akka inni du'aa'ii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahe jechuudha. Eewa. Du'aa'iin Nabi Yusuf alayhi salaam. ما هو دعاء Way نبي يوسف؟ Du'aa'ii Nabi Yuusuf illee hinuman beeka garuu hin jedhu immoo. Liibiyaa Jedhuu na danda'u. gaafattee jirti. Si moo eenyutu na gaafate? Si mana fakkaate. Jedhuu hin danda'an. Du'aa Yoo barbaade na du'aa gaafatu. Quraana waan ta'eef Baay'ee. hin caccabsu. Okay, sagalee maaliitiin si qixaata? Sagalee hantuuta? Shuu hantuun sagalee wayii qabdii sila dura mina waan argite nyaachuu malee. In jira sagaleen hantuuta, nu dhageessi. Dhugaan beeku, dhaga'ee hin beeku sagalee hantuutaa. Maal jetti sila? Waa softi. Ishi sagalee harraagessaa. Har'a adabuma bichaadha kan. Hin jedhu halkan kana bu'annan sodaadha. Okay. طيب, sin cinqu dhugaa. Kan biraa jedhi. Sagalee risaa. Risaa beeyta? Risaan maali? Maa inni risaan? Ijoollee warri risaa beeytan koomentii jalatti risaa jechuun maali? Kasin lukkulee caacuutii fudhatu sana. Itti bu'ee machal godhee taru. Culullee jedhama nu biratti. طيب, jedhi ka. Hin beeku sagalee isii. Kan biraa naa qayyee rakkoon qabu nan jedha. Dhiyoo dhiyoo. Ta maali ture? Ta jabbii keenya jedhi jennaan kanaan duran ba'a jette. خلاص dhiisi, siin qixaatu ka'a jettee kan uffata xumuraa irratti Hoolaa jedhu. Harreetti jedhu. Laata hoolaa jedhime. Nagaama miti. Jedheera. خلاص dhiisi jettee. Bee. Sitti na lukkuu duutu sitti qalasoona bira jiraatte firiijii baase. Billah. أنت ولي في الدنيا، hundi isaatu quraana keessa jechuu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. دعاء نبي Koo kanan يوسف عليه kanan jedhaa السلام. gaarii hin dalle. Kanan jedhuuti Okay. baga jetteetti jedhe. Rakkoon qabu. Du'aa'iin Nabi Shu'aybi hoo? Barattee jirta ree qissa mareef baratte keessatti du'aa'ii kana yani isaan illee jechuudha. Qasas Ambiyaa keessatti. Hin beekan. طيب، sagalee re'ee jedha. Adabbiin kee sagalee re'ee. Mii. Ani re'oota yani re'oota qabna waan ta'eef isiin hoolaa qaban natti fakkaate. Kanaafuu isaan baddaadhaan ijoollee gammoojjiitti waan ta'eef lekkiitti hin beeka sagalee re'ee. Kanaafuu du'aa'iin Nabi Shu'ayb alayhi salaam, inni kunillee qur'aanuma keessa jechuudha. رب بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: رب افتح بيننا وبين قومنا، عفوا، بيني وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. بعد شو اسمه؟ Egaa kana fakkaata du'aayii nabiyyoota meeqa barannee du'aayii nabiyyoota 9ti. Jazaakumullahu khairan. Namni nu wajji hordofee dhageeffatee hordofaa jiru yoo jiraate akka isin qabattan abdii qabaa. Du'aayii nabi Aadam alayhi salaam, du'aayii nabi Ayyub alayhi salaam, du'aayii nabi Nuh alayhi salaam, du'aayii nabi Ibrahim alayhi salaam, du'aayii nabi Yunus alayhi salaam, du'aayii nabi Musa alayhi salaam, دعائي نبي محمد صلى الله عليه وسلم، دعائي نبي يوسف عليه السلام، دعائي نبي شعيب عليه السلام. وأنا في يو إسن لايك كده. Gaafii tokko si gaafadha. Sin gaafadha kaanis gaafii tokkitti. Sin qixaatu sin gaafadha. Hin daqiiqa deebista. 10 irratti barbaanne iyyuu ayyee daddafi. Tayyib. Hoo inni bakka meeqatti qoodamu? Bakka 3. Laafaadha. Bakka 3. Isaanis hoo? Isaanis hoo? توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، صدفة ماين، توحيد الأسماء والصفات. Wayii. Thank you so much. Khalas kanuma fakkaata gaafiin keenya akka irraa fayyadamtan illee abdii qabna. Akkasuma akka bu'aaraa waa ergaa irraa argattanuudhaa fi kabajamtoonni jaallatamtoonni turtii gaarii tureen isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Egaa kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota kiyyaa yaada keessaniin nurraa of hin qusatinaa. Like, subscribe, share nu godhaa, nu jajjabeessaa, hanqina nu qabnu, dogongora nu qabnu kana qabdanii kana sirreeffadhaa nuun jedha. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinuutti ka rabbii keessanaa tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amuu Firii Family subscribe, like, comment barreessuudhaan akka jajjabeessitan.